Kadirin jedama hojjattu misooma ganda shabe daso ogeessa saayinsii biqiltuu kanan ta'e guyyaa maasii jabal abbaa duraa keessatti akkaataa boqqolloo fi atongorrii wal keessa facaasamuu isin agarsiisuufan waan ta'eef na hordofa. Waaleekum assalaam attam jirtan fayyaa. Tole egaa obbo Abbaa Jabalee beellama duraan qabanne sanaafan dhufee akkaataa boqqolloonii fi boloqqee wal keessa faca'u natti agarsiisuu dandeessu? Eeyyee, boqqolloon duraan faca'ee qophaa'eera. Akkaataa boloqqeenii fi boqqolloon wal keessa faca'u isin agarsiisuu nan danda'a. Maal rakkoo qaba? Ishii egaa obbo Jabalee akkaataa boloqqee fi boqqolloo osoo wal keessa hin facaasiin dura bu'aa isaanitti himuu ni dandeessa? Eeyyee, sitti himuu nan danda'a. Boqqolloonii fi boloqqee yoo wal keessa faca'e oomishtummaa keenyaa dirriba dirriba dabala. Boqqolloo irraa argataa, tongora irraa arganna. Deebinee immoo ammas boloqqeen sun aramaa to'ata. Deebinee immoo oomishtummaa boloqqee irraa argataa, boqqolloo irraa arganna, dirriba dirriba arganna. Obbo Jabal, baay'ee gaariidha. Bu'aa boqqolloo fi boloqqee wal keessa facaasuu natti himtaniittu osoo hin facaasin dura maal gochuu qabna? Utuu boloqqee ittiin qophaa'anii boqqolloo keessa aramaa keessaa baamnee kaane boloqqee itti qophaa'uu qabna. Maatii hanqa immoo tilmaachisee boqqolloo keessa baasee keessan kunoo boloqqeedhaan immoo qophaa'eetan jira. Ishii, akkuma naaf ibsitanitti maasiin keessanis qulqulluudha. Aramaa marsaa tokkoffaas keessaa ba'eera. Shoggoraanis raawwateera. Akkuman argaa jirutti maatii keessan hirmaachistanii hojjetaa jirtan waan ta'eef kan facaasaadhaaf kan nu barbaachisan meeshaa waan akkamii guuttattanii qabdan? Adeemuuniira. Meeshaa hojii kana barbaachisan waan ta'eef kunoo qopheeffadheen qaba. Adeem ta'e ilaaluu dandeessu kottu ilaali. Kunoo qopheeffadhee tan irra jira. Ilaaluu dandeessa kunoo sanyiis kunoo qopheeffadhee tan irra jira. Meeshaa barbaachisaa ta'es immoo kunoo waan cakkii kokkonnee jala keenya jennu kunoo meeshaa isaa fuddee dhufeera. Ittiin aansee immoo seentimeetirii isii 40 kana immoo gatii mitira hin qabneennaan isii kana heddulummaa isii eenyu taaddeen kunoo irra jira qopheeffadhe.
sentimentera ku dengku itu sangi ko bu facu male om te ini berbaris untuk mak ono jambarang dia Kesan sentimeter aku dan kudanin bufta wantev sentimeter di kedama walir rafa gacuk aba amma dogo gorajeru isini nagar sisa sabab insa yo bolokel sentimeter aku dan kudanin bu waliti ingobata amma selama fa omish tumanu organu hirisu dan daa kanafu kananahu batani wantan isini injad narahu batani wajacuk abdan a sentimeter di kedama jenera di kedama busa dem. Ishi obbo Jabal yeroo keessan aarsaana gootani har'a boloqqee fi boqqolloon haala wal keessa faca'u na agarsiistanii jirtu baay'ee galatooma bu'uruma kanaan maasaa keessan isa hafe bifuma kanaan bifa ogummaatiin isinitti agarsiisetti xummura marsaa lammaffaa hamma wal erganitti nagaan turaa galatooma. Boqqolloo fi boloqqee wal keessa facaasuuf qabxiilee ijoo nu gargaaran qabxiilee ijoo tokkoffaa boqqolloon faca'ee guyyaa 18 booda aramaa marsaa tokkoffaa fi shoggoraa marsaa tokkoffaa ega xummuree booda qabxiilee ijoo lammaffaan boo'ii keenya seentimeetira 40 baafachuu gadi fageenya boo'ii keenya seentimeetira 7 baasuu qabxiilee ijoo sadaffaan meeshaalee nu barbaachisan guuttachuu kan akka sanyii kan akka meetiraa kan akka cakii loqqee keenya seentimeetira 20-20 buusnee biyyoo seentimeetira 5-7 itti deebisuudhaan xummurraa. Kanaafuu daawwattoota keenya waan na daawwattaniif baay'ee galatooma.